akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya faana ETV'tiin bara dabre rakkoo hawaasni booranaa keessa turee fi rakkoo san dandamachiisuuf xiyyeeffannaa mootummaan taasise isiniif dhiyeessaa turree jirra. Qophii kanaan wanta bara dabre turee fi waan barana hawaasni booranaa keessa jiru isiniif dhiyeessina nu hordofa. Bara dabre dachee booranaa irratti jiidhaa arguun nama hawwisiisa ture. Dacheen hundi lafee loon margaa fi bishaan dhabanii dhumaniin guutamtee turte. Haadha daa'ima bishaan afaanitti unsiiftu dhabdee rakkattu arguun garaa nama raasa ture. Namni rakkatee sadarkaa abdii kutachuu irra ga'ee ture. Bara dabre hongee mudateen. Yoo halkan guyyaa nu bira jalli waa silaabduu rabbi malee wanni keessa nu baasan ibiin hin jiru. Dhageette nu boorani fuula kadhaa uftuu keessaa fi jees fuula waa kadhatu. Kadhaan nu ceen. Dhageette aadaa teennetti qoraan cabsannee bisaan waraabanne bisaan gurraacha yoo rakkanee la soodikee buubne hundi malee soodikee buubne bisaan gurraacha hundi malee nu kadhaan nu ceen. Namni kadhaan beektu dubartiin ati gartuu cufi ilmeen irra dhumachuu jira. Kan argamnu godina Booranaa Aanaa Dubuluq keessatti Dubuluqii Soddaa Duba Dhugnaa Koottaa jedhamee weeddifamaaf ture dur horsiisa horiitiif baay'ee lafa mijataa ta'uu agarsiisuudhaaf har'a garuu wanti sun seenaa ta'ee waan hafe fakkaata. Bonni bara kana hedduu dheerate yookaan ammoo ganna shaniif walitti aansuudhaan rooba waan hin argatiniif loon dur dirree kanarraa mul'atu sun har'aan tana hin jiran hedduun isaanii dhumee jiraa jechuudha bonaan. Inni sun ammoo hawaasas rakkinaaf saaxilee ummanni Booranaa hedduun gargaarsaaf iddoo kanatti argama. Nu dur yoo lafirraa dhalannu wanni lafirraa dhalattu hin badduu jedhan wanni ak nu dhageenye Amerikaa keessa bate bineensi daanoo sarii jedhan bineensi sun hin badee jedhan amma ammoo akka bineensi sun bade nu loon hin midhaayyaa nurra bade nu leenaaluun bineensi sun dhawachuu jirra akkas baduu jirra. Bara dabre wanti hunduu eebjuu fakkaatti miirri hawaasichaa nama gaddisiisa. Harka isaanii gargaarsaaf diriirsuuf dirqamanii turan. Ija keenyan asitti dhufnee isin daawwannee isin agarree daa'ima xiqqoo harma haadhaa goggogaa qabatteetoo jirtu kana agarree waan hirriba nuu kennu tokkollee hin jiru. Hin rafnu. Amma danda'etti waan dandeenyeen isin bira dhaabbanna. Rabbis nu roobee isinis qottanii bakka keessanii kaleessatitti deebitanii rabbi nu gargaara ijaanin agarra ammasitti yoo qaamanillee deddeebi'uullee yoo baanne. Bakka jirru irratti waan hojjechuun nurra jiraatu hojjennee ijoolleen xixiqqoo nama dhalachaatoo jiran jaarsoleen fuulli isaanii amma argaatoo jiru jijjiiramee
in argina jenneet hawwii guddaa qabna. Kana gochuudhaaf karaa biiroo qonnaatiin seektara biiroo qonnaa wajjiniin warra jiru hunda wajjiniin qindoomnee hin hojjenna. Isin wajjiniin jirra. Baay'ee isinitti hin dhagahamini. Waan gochuu qabnu hundayyuu hin goonaa isiniin jechuun barbaada. Baay'ee ulfaadhaa guddaa galatooma. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo hoongee deddeebi'ee mudatu furuuf waggoottan afur keessatti hidha finnaa jedhama yookaan piroojektii finnaa 255 ijaaruun karoorfatee san keessaa bara dabre piroojektoota 73 ijaarsa eegalee ture. Boorana keessatti ammoo piroojektoota 14 ijaarsi isaanii eegalamee ture. San keessaa yeroo ammaatti piroojektoonni 9 xumuramuun eebbifamanii jiru. Pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa bara dabre akkas jedhanii turan. Rabbis ummataa garaa laafee roobnis roobe. Bishaan barootaaf wayita roobaa Boorana keessa dhangala'aa ture qabamuun akkuma jedhame bonaan margi facaafamee ummanni bara dabre miira gaddaa keessa ture sun yoo nuti dhaqnu weeddisaa marga haamaa jiru. Dargaggoo jettee inoriinee isusunnee harka miilii fayyaa. Inoriinee isusunnee qotiyyoon hin qotu. Inoriinee isusunnee irraa fuudhii qacee. Inoriinee isusunnee dhabeeyyiin hin loltu. Inoriinee isusunnee irraa fuudhaa qawwee. Inoriinee isusunnee. Fuula ifaa fi miira abdii horachuutu mul'ata. Lafa garii deemnee bira ga'uuf dhoqqee fi lolaan bishaanii nu danquun isaa hin hafne. Lafa garii waan facaasan irraa dhandhamuu eegalanii jiru. Miirri hojjadhee rakkoo keessaa bayaa dagaagaa jira. Ammoonni nu hojjechuu jiru walitti gurmoomne buuyyootan facaasamne buuyyootan amma amachuu jarneetta bisaan gubbaa dhaabanii aadaa itti haanii arma gaffidanii aadii haan bisaan jallisiitti tochanii laftaan tarsaamne midhaasin akkasitti obaamna. Ammi jiraannaa inni akka jireennatti uflaallee akkasii jira. Abdii guddaa qabna.
namin ojete kara bulamo jasuni ni to jannet galle abdi guddoqam rob waqat khadanne balen kunini bale duri bisanke ya duran kabisan kunini fulat nan nanin le dibinkam karmade mani hu nolaye achuma somali senan je chu bisan wan sunt qabame miso ma holu jira misomi e garra akcharra tay isani yolin kesa yanjine isani yode fanno sanu rafudu jirtani misomi hu misom rob kanani ojjatameni misomu bonano ojjatamechu wandi war pesa to misame jira nanu nam no yanjin kunini marro misine bonanechu jernetan bisan itti jallimne bisan jerneta tin obamne arrambo marra sala waqi robham bayu sadarka khanilumne baye sadarka ma dufe arrak sangar dankan umati tabaya mujirra ti tuftani kan callani ni dubarti nami dibba nanno yallisin jala sunirrat projecti finna tin jala sunirrat achit bikiltu addada omishatte ittin fayadamde bikiltu sunini amdiram hannu ak gand bokolat nyaat nu geete nyaat rekhina bir dabarte gurgurta fille dubarto suni faulu jirti kalle akuma motummaate motummaane nu qote akwa khalle bonum khana o mishane sagale ranyan akasite kharorgam khayna gam motumballe motumballe nu qabate nu le namanne ti namanne fulan khanje bara kudani sagal turbata mi sadi jalqabe wanni gargarsi ran kun dufte gargarsi wagga waggan itumufuf gargarsi wagga waggan itumufuf jechun malta samunnama amalinama wa ala egachu tanbarat wa ala egachu gar rakkadu faranji nagargara rakkadu midan alat midan tanadu fa midan gargara sanadu fa wanjedati matana makhisat umam yecha kun dukuba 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 ya alamnef irrafayu mal marre dawanisa qorsisa ichi nanno tanato gargars ala kanan kokki busar hokechun kubayama wayndun sana busa busa chwanit si chopsa tinkadatan itin finnntatu jiramntatu tanaf qorsi yokan dawan isa mal umnu fhejir tilalu ojjachu suntna mabasa gargar sina membasu gargar egachun kanseri rakko hesat yerod eraf nam hampisecha ku
akamitti hawaasa dorgommiin keessa uumame kana waan inni gaafate dhiyeessine qaama dhimma ilaaluutiin dhiyeessine hawaasa kana sirriitti hojii galchina akka jedhu karoorri nu qabannee jirrullee kana. Waaqayyo galatoomu carraa rooba arganne kanatti carraa piroojektii bishaan eelu kanatti bishaan haroowwan qotame kun harveesti godhu kana caalatti kaan immoo inishiyeetivii margaa akka mootummaa naannoo Oromiyaatti karoorfame keessaa godinni kenna yoo xiqqaatamma mana kuusaa keessa waan dura hojjetame hin beekne. Mana kuusaa keessa inishiyeetivii margaa toonii 2048 kuufamee jira. Waggaa 2-3 hongee nu dhufe horiidii of danda'ee jira godina kuni. Kun maani uummati kuni ganaa saayikooloojii ijaarama danda'in miirri dorgommii keessa uumameera waan ta'eef hoogganuu karaa qabsiisuu itti agarsiisuu waan inni gaafate dhiyeessuu gaafata malee ganaa sammuu saayikooloojii isaa ijaaruun gaafatu kan jedhu kaasuu barbaada. Piroojektoonni bishaan qabatan kun bo'oo bishaan keessa yaa'ee warruu dhaqqabu dafanii hojjechuu fi dhabuun hanga oomishuu qabnu akka hin oomishne nu danqe jedhu fayyadamtoonni. Waan isa waan isaan timuu piroojektiin laqotamte xumuramte harka irraan fuudhanne malee laqotamte bisaan lila naqatte bisaan kee diqqo bisaan hin guutamne egaa kun karaa waaqati bisaan lanu naqatte dheebuu latti baane garuu immoo wanni piroojektiin baatee fi qonni waan taateef waan qonnaa hin dandeenye qonna nuu ta'utti hin jirtu agammaa fula boonoo dhaqqabne isiin naqatte bisaan hin qabdi hin dhunna. Armaan qabbanoomne bisaan lafti hin qabdu qaa bisaan baaniillee nagamma bisaan hin dhaqqabne maasatti hin ba'u hin dhaqqabne. Piroojektii yoo nu hojjetamte qarguddoo bishaanii rakkoo qabna namaaf sa'illee akka malee rakkoo qaba amma galata waaqaa fi piroojektii fi mangistii nuu baate qabna bishaan hin qabna bisaan sun nagammaatti dura
afaan namaati fi horii akkasumas faayidaa qaba. Fuula waldaan murra ijaarameetti rakkoo jira. Namni waldaan agumgaa'uun waldaarra ijaaranii waldaan walda xiqqaa tokko waldaan tokko lama jaalli sun hojjate malee walda hedduu jira. Kan irra fagoo kiiloomeetirii xiqqoo irra fagoo kan bishaan sun duriin dhaqqaban jedhan. Bishaanti naqatee hojjatame malee wanni faayidaa namaa kennee faayidaa jennu faayidaan inni nuuqa faayidaa afaanitti dhunnuu fi faayidaa horii calla. Faayidaa gara obiruutti agamma boonuun isa hin jiru. Proojektii finnata hojjetamuu jirtan naannoo fuulduraa kanatti ammoo ilaallu aldasaanii hojjetamaa turte rooba gadi dabreetiin bisaallee xiqqoo qabattee tajaajila dhugaatii namaaf horiiti ooluu jirti gara faayidaa kennuu deemuu jirti. Proojektiin aldasaan hojjetamtu kun lafa hektaara 200 oomishuu danda'a oomisha kennuu danda'a yookaan tajaajila uummataa kennaa jedhameetiin akkasitti qorannoon adda ba'e lafa adda baasu keessa. Lafa hektaara 180 abbaa warraa 392 qoonnee abbaa warraa biraan geennee jirra. Waldaalee gargaraarra ijaarree dubartootii irra gurmaa'anii dargaggeessuu jedhamaan irra gurmaa'ee yoo xiqqaas agadi dabreenii lafuun qonnaa yaaliif. Proojektiin kun sadarkaa dansaanaa hojjetamu malee yoo ta'an ilaaltu gara tajaajila kennuu bisaan dhugaatii namaaf horiisuu malee gara oomishaa galuu irra xiqqoo qaa jira. Kanaali yookaan fulaan bisaan itti yaa'an galchaa wayita bisaan kee yaa'an sila jallisii fayyadamuu danda'an hojjetamee sadarkaa xumura irraa waan hin ga'iniif bisaanleen guutamanii fula sun dhaqqabanii tajaajila kennuu waan hin dandeessifneef akkanuma bisaan kanayyuu birta taa'u hin qabnu jennee jenereeterii fuunee goobsa guddoo hagan dheeratti sanirraan kostii guddoo kanam gaafata nadaaji guddoo gaafata bisaan harmirraan taakkaniiti nu obiruun naquufi. Guddoo nam dhibanii haa ta'uuti itti gamuu qabnaa jennee rakkoo waan namni barsiifni qabnu bisaan kan argaa birteenne beelaa hin qabnu jennee agayii dabarti xiqqoo tokko oobruu hektaara tokko irratti yaalii fi qamadii oomishuu jalqabne yoo xiqqeessin waldaan kun gardhumaa jalqabne bisaan xiqqoo bisaanum xiqqoo kanaan jalqabnaa inni gaafa itti gallu yoo xiqqees gara qunxaa 10 akkasi irraa argatanii jiranii waan eegamuu kan adoon ta'inuu jalqabbiif adoo tajaajila pirojektichiin xumuraminu yaalii jalqabneen abdiin akka jiru. Bulchiinsi godina Booranaa dhimma kana maal jedhama? Akka godinaatti piroojektii finnaa kana waliin walqabate maalti jira termii lamaan akka hojjetamu warri naannoo keessattuu biiroon jallisiif misooma horsiisee bulaa kan mukaase termiin jalqaba qotanii haroosan bishaan eelchu. Termiin itti aanamoon kaanaal istiraakcharoota garaagaraa hojjetanii kaanaalii hojjetanii bishaan sun koomandeeriyaa lafa jedhamu jira karaa oomishtummaa hawaasa ollaasanii gurmaa'e. Waldaa bishaanii jedhamee jira. Karaa bishaanii isaa ba'ee karaa seensaa ta'een gulmaa'ee hojjechuu danda'utti istiraakcharoon termii itti aanu keessatti akka ijaaraman warri naannoos kana qabatee jira. Kananullee irra deebinee kuree piroojektii godinaatiillee ilaallee rakkoon kun kanaalii akka jiru hawaasillee hin kaasa ogeessi naannoo san jirullee hin kaasa barbaachisummaa isaa hin barbaachisamu hin barbaachisu kan jedhu warra naannoo biiroo misoomaa jallisii horsiisee bulaa beessinyee jira. Sababi isaa bishaan kun bokkaa hagayyaa kun cimee gaafa roobee jedhe. Istiraakcharoonni kun gaafa hojjetamin bisaan kun dho'ee rakkoo biraallee mataasaa uumuu danda'a. Kanaaf rakkoon termii tokkoffaa waan hojjetamee eebbifamee jira. Termiin lammaffaan istiraakcharoota kana kaanaalii fi istiraakcharoota biraallee teeknikaalii afaan ogummaatiin jedhamu ijaaramee akka dhumatu warra naannoo kallattii kana nuu kaa'amee bara kana hin hojjetama jennee amantaa qabna kan jedhu qaama dhimmi ilaaluu dhiyeessinee jirra. Qaama dhimmi ilaaluu kana barreeffamaanis barreessinee biiroo naannoo misooma
horsiisa bulaaf jallisi naannoo Oromiyaa beessinye jirra. Kana isaallee qabatanii irratti hojjechuuf waan karoora qabatan si'a. Biiroon misooma jallisii fi horsiisee bulaa Oromiyaa hidhaawwan bishaan qabatan akka dafanii hojii keessa galaniif maal karoorse? Kaayyoo guddaan pirojektiin finnaa kun ittiin jalqabe naannoo horsiisee bulaa kanarratti gaafii guddaan horsiisee bulaan gaafatu gaafii dhiyeessii bishaaniiti. Kanaaf gaafii dhiyeessii bishaanii kana furuudhaaf jechuudha pirojektoonni kun kan hojjetamanii. Oomisha qonnaatiif qofa osoo hin taane naannoo sanarratti bishaan dhugaatiifis ni ta'a, qurxummii horsiisuudhaafis ni ta'a, nyaata beeyladaa oomishuudhaafis ni ta'a, akkasumas immoo qonna keessattis kuduraa fi muduraalee akkasumas immoo qamadiillee oomishuudhaaf ni oola jechuudha pirojektiin kuni. Akkuma jenne akka mootummaa naannoo Oromiyaatti dura pirojektoota kana yeroo jalqabnu yeroo jalqabaatiif feeziidhaan hojjenna waan ta'eef daamonni kuni haa ijaaramanii. Daamii kana ijaarree egaa bishaan qabanii booda haala barbaachisummaa naannoo sanatti irratti fakkeenyaaf bishaan dhugaatiitiif kan oolu yoo ta'e bishaan dhugaatiitiif oolchina. Horsiisa qurxummiitiif kan oolu yoo ta'e immoo horsiisa qurxummiitiif oolchina. Qonnaaf bakka oolu irratti immoo fedhii hawaasa sanii giddu galeessa godhachuudhaan qonnaaf akka oolu goona jennee jechuudha kan jalqabne. Kanaafuu kaayyoon keenya inni jalqabaa bishaan qabachuudha jechuudha. Kanaa wajjiniin akka mootummaa naannoo Oromiyaatti pirojektoonni kun akkuma dura jalqabe pirojektiin 73 kun qofti gara qarshii biliyoona 17 oliitiin kan jalqabamanii. Boorana keessatti yoo ilaallu qarshii biliyoona 2.2 oli jechuudha pirojektoonni 14 kun ittiin hojjetamaa jiran. Kanarratti bu'uuraalee jallisiidhaaf oolan kanaalota adda addaa istiraakcharoota adda addaa inni ijaarra jennee oduu qabannee bakkee amma ammaatiitti hongeedhaan miidhamaa jirantu jiru jechuudha. Bishaan kanallee bakka itti dhuguun itti rakkatan waliin gahiinsa isaatirratti warri bishaan argate kun ama tajaajila biraatiif jechuudha kan gaafachaa jiru. Ammallee immoo bakkeewwan immoo hongeen jiranitti immoo bakkee bishaan kun hin qabamnetti immoo hawaasni daamonni kun akka hojjetaniif jechuudha kan gaafataa jiru waan ta'eef akka karoora keenyatti ammaaf bishaan kana qabannee pampoota adda addaa amma akka mootummaan naannoo Oromiyaa bara kana. Pampii hedduudha oomisha qamadiitiifis kan galchaa jirru akka biiroo keenyatti biiroo qonnaa waliin ta'uudhaan jechuudha kan hojjetaa jirru. Kanaaf akkaataa isaan ittiin oomisha yeroo ammaa kana ittiin oomishuu danda'aniif pampoonni adda addaa bitamanii galaa jiru. Pampoota kana kennanii fi pampiidhaan oomisha kana keessaa akka galan deeggarsa goonaaf jenneeti kan yaadne. Feezii itti aanu irratti garuu akkuma isin gaafattan istiraakcharoonni hundi qoratamaniiti kan jiran. Gaafiin jiru gaafii baajataati malee baajanni argamnaan. Pirojektoonni kun bu'uuraaleen jallisiidhaaf oolu amma kan wannoo sanarratti giddibii sanarratti yoo argitanii jiraatan karaa ittiin jallisiin ittiin bishaan jallisii ittiin bahu hundi qophaa'ee jira jechuudha. Geetiidhaan cufameeti bishaan achi keessa kan taa'u geetii sana bannaa bishaanichi yaa'ee deema. Kanaafuu daamii sanii gaditti kan jiru lafti hundumtuu gara oomishaatti galchuudhaaf kan barbaachisu karaa bishaan ittiin irra yaa'u sanii fi kanaaloonni sun qophaa'anii karaa maasatti akkaataa ittiin deemuun mijeessu qofa jechuudha kan nurraa barbaadamu. Rakkoon isaa rakkoo piraayoriitii malee wannaafuu miti jechuudha. Bara dhufu yookaan baroota taananitti bu'uuraalee kana hojjechuudhaaf karoorfannee jirra. Bajeet argannaan hojii keessa galuu hin dandeenya jechuudha. Furmaata yeroo gabaabaa deeggartoota hirmaachisuun kennaa kan deeman ta'us dubbatu Injiinar Alamuun. Ammasitti garuu qaamoleen adda addaa deeggarsaan naannoo keenya keessatti hojjetan ni jiru. NGO'wwan adda addaa ni jiranii isaan. Bishaan kanarratti hundaa'uudhaan kan bishaan dhugaatiidhaaf dhufan bishaan dhugaatii uummataaf tajaajila akka godhaniif akka tumsa godhaniif qindeessaa jirra. Kun immoo jallisii irratti warri hojjetan immoo yoo jiraatan akkasuma qaamolee adda addaa kana hirmaachisnee bajeta mootummaa qofaan osoo hin taane dhaabbileen deeggartoota adda addaatillee irratti hirmaatanii waan amma uummanni gaafachaa jiru kana hojii keessa galchuudhaaf tattaaffii godhaa jirra jechuudha. Uummannis immoo ammasuma hamma danda'uun irratti hirmaatee waan kana gara hojiitti galchuudhaaf tumsa akka godhus uummata wajjin dubbachaa jirra. Haa ta'u malee uummannis kan gaafate sirriidha. Rakkoo guddaan garuu rakkoo bajetaati. Diizaayiniin isaa xumurameen harka jira. Ammaaf garuu waan uummatni gaafate kanaaf furmaata dheeraas ta'uu baatu pampiin qophaa'aa jira waan ta'eef bakka istiraakcharii sana pampii kennanii fi pampiidhaaf uummanni kun akka oomisha keessa galu haala mijeessaa jiru jechuudha. Gama biraatiin hidhaawwan kun dhiqama biyyeetiin akka hin guutamne eegumsi biyyee fi hojiin daagaa murteessaa ta'uu wanti eeru jira. Egadansa haroon kun yoo qotamu yoo eegumsi hin taasifamnee fi umriin isaa gabaabachuu danda'a. Kanaaf nu akka qaama waan kan hoogganuutti haroon kun walumaa waggaa dabre
kota bajirat tumurame jenne jirra osonni tumuraminu hawas ken sochomne tini hawasi akuji misom sulula structure yadadda asirat tojjate tini akbiyon dikame project chifun yohan hidifun ingutamne irat tojjachu jalqamne jirra ammo garu hawasina no kanjurumni sadiqada eriani damin kunjur balla yero tokko tuji ojjetani uji balla garsisu ndandani nuakana henat wanam jalqabbi fnutolu bardabre uji qabenu mama jenne asirra qabanne dami hanirra qabanne hawas adadda hawasa uji safety net irmana ummatati nojjetu hawas adadda mobilize gone akka project chekunini biye dan ingutamne hujin nu jalqamni jira garu hujin jalqamne baye dikka project chawol birqamne olal nullena kanat mal tawu qamna akka project chukun dafe biye dan ingutam man tawu qamna ne lale qamole adadda enni jo sa tawu qamole adadda nu de garu dandani ga fannetin akisan egum biyo ofisani asirato jachu dandani ga facha jira anu aka wajir konnate ma aron kunin yero era kunu wuturu gamuli hanan ojin egum biye bisani akojetam aror fanne jira kesumatu laftetun tutu qaradangae structureoti andanda kisan kesato jetani qofamiti yuar gitante yasitu duban wufati bikiltu kopesa jira wufati bikiltu kunini bikiltu nasitu mishamtu na garoli khana bikiltu dikambiyo tisan kesera imisomsena sunchallani ti margedda da facae dikami biye dikamta kisinan misenne ujino jetamu farore nu qaban haror balla jira ujin kun amma yujal qabamu jira nama belay qurtummi nyaachi surra toofta ittin qurtummi qabatu barsiisutu furmata ta hawasa kanas rakko keessa baasuf qamadi itti feurra akka qamadi oomishatu akka sangaa furdisee biyyaaf ta'u humna ta'uufitu falata'am kunis sagal turbaatamu turba klaakkoofsa Itoophiyaatti yookaan 88 afura klaakkoofsa addunyaatti oola hamtu ture garuu waan tanaa wal gitaatiin tun oola hamtu ummatii yoomsitee horii cabsite jechaa tanaaf haala haaraa tuumam haala haaraa kana keessatti maaltu eegama gargaafii jettaniin ummatirraa maaltu eegama mootummaa irraa maaltu eegama dhaabbata adda addaa irraa maaltu eegama jiru ummata kanaa deebisanii dhaabuuf jiru ummata kanaa fooyyessuuf ceesisuuf waan jedhaa kallattiin itti dhufuufi gaafii qorannoon deebi'uu maltettu jira gaafiin qorannoon deebi'uu maltetuun asii achi maaltu hojjetamuu danda'a maaltu hojjetamuu qaba waan jedhaa kanatti. Deebii argachuu male wanni hojjetamuu male tokko waan uummati kanatti nu baas jedhu kaan waan qorannoon karaa saayinsaawaa taheen kanattu male jedhu beekumsi kullamaan yaadii kullamaan wal utube fala arma keessaa baasuu male fali kun an akkanan mul'atutti. Orsiisee bulummaan akka nami gari yaaduu danda'utti waan gatii hin qabne waan duubatti hafaa ta'e waan bir dabramuu qabu natti fakkaatu orsiisee bulummaan mal jireenna yoo rakkoon tun hiikatti yoo wanni tokko tokko fooyyeftu mal jireenna bu'aa qabeessa jajjaba qorannoon adda addaa tan argisiifti. Garuu haala baraatiin waliin deemuu danda'u qaba haala jabanaatiin waliin deemuu danda'u qaba tanaafuu horsiisee bulaa kana haala haaraa kanaan haala fakkeenya oomishisa gabayaa walitti hidhateen akkamitti deebisanii jaaruu danda'an deebisanii biqilchuu danda'an gaafiin jettu fala barbaaddi lama horsiisee bulaan barnoota fedha horsiisee bulaan. Daldala fedha horsiisee bulaan oomish industirii fedha garasitti jijjiiramuu garasitti guddachuu fedhi jecha tun hin malte tan keessatti gaheen uummata mari'ate gaaddis qabuun gaaddis aadaatiin mari'ate wal gaafate rakkoo maaltu jira haali keessa jirra haali deebinee ijaaramuu dandeenyu moo karaa diinagdeetiin. Waan jedhu wal mari'ate akka uummataatti karaa gadaa qabuutiin karaa laduu qabuutiin fala barbaaduun waan dansaa taate
tanirratimmo qami akka universitota akka collegeot addadda bufate bufataleni qoranno addadda gafitana gafiri qoranno guddotana qoratani mariatani fala lafkaun barbaachisa akkatay nambulat falihun falqami to khopa isa fiige fidumit harkol qabatani qaben qabawli busani umnenama bekum sijur walid dablatani mariachu fali mari khaysaru mari khaysaru fuf mariachun barbaachisa jecha marin tunin gamamotummatin wanni ummati jid wanni qorattoti addadda jedan wanni mari gaddis mari addadda khaysa baha garfalat namdem sisumaltecha kanafi qami murti khannu qami ummatu bilchu wanni duran tolchu malan dagefachu chakasu uguman malje ursise bulan ummati malje qorattoti akkakka malje dan manta falwan jela irra jaban duru ilalu qofadon tahin jaban am khejru lalle ful dura maltu waye ummatu maltu waye akromia tak etiopia kum afrikatu maltu waye yedani khallati ful dura tiye faten yaadu barbaachis yadeti yaad tantolchu walam tok am galat waqa roob arganne roob dansajira deedi rakkon qabu bisan hinjiran bisan bokka akdansajiran jecha akkas jechuun ummati rakko khesabai ummati belkhe sabahen dugantatu rakkochir rakkotana tayero gababdu akamikke sabana mariachu tayodera misom addadda mari addadda gegesu misom kana fakken yofudanne projectoti addadda ta ojjechu jiran ta motumman ojjetu fakkenna bisan qabani omishmidanit fullefachun injirti dansa omishmidani hun akumbenu roob challa irratundahani omishun roobi wana krefu jenan gaggababatuf jijijiramuf yo heturako bisan qabaman konmo uguman hala war irratir matrako hesabasun qoratame tahe ummati ijarame ridebi barbat ijarame ummati uguman warri rakko qaban warri uguman rakkat ijarame initiative addadasun project addadasun halir rafayadamun jabennat gadfagennat intalun barbaachisata namni taa'e deeggarsa eeggannaan naqarsa hijummaatiin qabameera yaala barbaada dhaabbileen deeggarsaas deeggarsi isaan kennan kan eeggattummaa barsiisu akka hin taane of eeggannoon socho'uu qabu xumure horaa bulaa.